Dhalateera qorichi biyya lafaa Yesuus dhalateera. Yoo ta'u taateen dinqiin uumamaa bantiin samii banamee har'a mootiitu shuumamaa. Warri gamanaa dhagaa isinis warri gamaa, qajeelonni wal ga'a isinis warri hamaa. Misraachoo dhaga'uuf sagalee amanamaa, warri duutanis ka'a warri jaamtan ilaalaa warri duuddan banamaa. Sagaleen bara qaataa kakuun bara duratti, galma gahinsan kaakee hin gatanne horfatti. Inni Isaayyaas lallabe Yohaannis dhugaa ba'e, inni garbeeliin dhufee labse misraachoosaa. Yesuus maqaansaa ilma waaqa jiraataa ejjeta faana isaatiin hundee lafaa sochoosaa. Kaleessa jaarraa sana jaarraa Addaamiifewwan uumama isa jalqabaa. Boombiin cubbuu dayyaatee bara Addaamiifewwan jannata baqatanii baala ofitti qabaa. Qabsoon fooniif hafuuraa bara sana eegale, wallaansoof cubbuun namaa tarkaanfiitti fufe. Gosa gosatti ce'ee cubbuun Addaamiifewwan Qaayeliif Abeel gidduutti balbala obbolummaa cufe. Sanaanis yoom dhaabbate daabiloos inni hamaan samiirraa eegee facaasee dhiiga dhalootaa hodha. Takka ijoolleetti galee abbaa macheessisiisee ilmoo dhalchee wajjiniin akka sagaagalu godha. Mooraa jannataa keessa qaanqeen cubbuu facaate maca hundaa wal geesse. Waaqaaf nama gidduutti keenyan diinummaa jaaree adda adda fageesse. Daandiin Addaamiifewwan lolaa cubbuun laaqanii mucuceessan irratti dhaloonni lafa dha'e. Cubbuun ilmaan namaadhaa akka tulluu tuulamee dukkanni cubbuu namaa fiixee samiitti ol ba'e. Jireenya akka fedhee halalummaan uumachaa'ee jal'oonni qacceen isaanii lafa guutee wal hore. Garba cubbuu boorachaa dirree ejjaa foolachaa gabaa du'aa daldalaa seera uumamaarraa gore. Inni agartuunsaa qaraa samii gubbaarra taa'ee maca addunyaa daawwatu uumama hundumaa dhalche. An nama uumuu kootti nan gadde sagalee jedhuun eekkamee nyaara guuree gaabbii keessa of galche. Bara Noohi abboomamee bishaan abadiisaa ooluuf halkaniif guyyaa dafqee bidiruu mukaa soqu. Dhaloonni quban qabu kan fedhen yeeruma kan dhugee machaa'ee garba cubbuu keessa foqoqu. Daangaa dhabnaan jal'oonni Waaqayyo samii dhoosee libsuu ijaa keessatti fuula dachee aguuge. Fiixee galaanaa irratti bidiruu Noohi ol kaasee jalaan cabbii dhodhoosee sanyii jal'aa duguuge. Jaarraaf bara lakkaa'ee cubbuun ganamaa suni jal'ini waggaa duraa tarkaanfateetti fufe daangaaf gosa qaari'ee dhalootatti wal furaa. Falli hundeerraa qaaqee cubbuu gosu ni dhabame yaalii kumaatamaanii. Eekkamee du'aan kaase tarkaanfii hedduu fudhate Waaqayyos quuqamaanii. Mootonnis yaalaniiru Musee irraa jalqabee hin dandeenye qajeelchuu. Lallabaanis lallabee luboonnis yaalaniiru cabsuuf cubbuu dhaloota eelchu. Raajonni kakuu moofaa kumaatamaan ka'anii darabeen raajii raaju. Fajajeera dhaloonni jijjiirama agarsiifne raaree cubbuurra ijaaju. Cubbuun tuullaan tuulamee mataa addunyaa yaabee duuni daangaa darbinaan. Dharri dharaan laboobee ititee galaana'ee gagarmaamee fokkoree mirga haqaa sarbinaan. Uumaan murtoo murteesse oliif erguuf ilmasaa isa mootummaa Lusfer jiksee boojii lubbuu. Falmaa mootummaa haaraa isa du'ee jiraachisu macca lafaaf of kennee caccabsu waanjoo cubbuu. Kan al tokkichaan ka'ee hudhaa du'aa kukkutee mangaagaa cubbuu keessa lubbuu namaa harcaasu. Inni jalqabaaf dhumaa Elshaadaa'i maqaansa mootii mootota hangafu inni boojuu dachaasu. Inni dukkana cabsee mataa du'aa dhodhoosee waanjoo cubbuun kuteessee labsu misraachoo haaraa. Raajonnis raajuu jalqabani cubbuu ilma namaatiif daawwaan fayyisu akka dhufu gaara. Inni waanjoo abaarsaa morma namaarraa cabsee hudhaa cubbuu kukkutee ol kaasu seenaa kufaa. Qorichi biyya lafaa ifti maca hundumaa tokkichi lubbuu kennee maca oolchuu Yesuus ni dhufa. Jedhee Isaayyaas lallabe raajii saba hundatti sagalee misraachoo maca lafaatti labse. Olaantummaa jal'ootaa akka kufee dhidhimu keenyan diinaatti uree daabiloositti cabse. Raajota Waaqayyootiin kan dubbatamaa ture akka furiin dhalatu ergaan jaarrarra lufe. Guyyoota keessa yaa'ee ji'ootarra qaari'ee waggootaan dambali'ee guyyaan raawwiisaa dhufe. Ergamaan fuula ifaa surraansaa calaqqisu garbeel jedhamu maqaansaa dubartii tuffatamtuu hulaa dhoskaatti dhaqee raasee kaase nagaansaa. Durbee hundumaa keessaa filatamtu akka taate ayyaanni gooftaa maccaa akka irra galboobe. Garbeelii yoo itti musimboof surraan gooftichaa duumessaa'ee gungumee akka irratti roobe. Maariyaam marmaramtee kun ta'uu akka hin dandeenye mormitus ergaa uumaa. Jala muree itti raaje ilmicha akka deessu furii maca hundumaa. Maariyaam yaadatamtee isheen kabaja argatte hundumatti qullooftee hafuura qulqulluudhaan dibaasamiin guutamtee Yesuusin ulfoofte. Hidda qajeelotaadhaa Waaqayyotu eebbisee eebba harkaan qabachiisa. Yesuus osoo dhalatiin garaadhuma keessatti dinqii gochuu jalqabe Maariyaam keessa taa'eetu Elsaabeet keessatti Yohaannisiin taphachiisa. Guyyaansaa gaafa ga'u boruun diddiimateetu bakkalchi urjii ifee jiini halkaniin goobane. Yesuus akkam dhalataaf Heroodos lafa dhiitee marxoo gaddaa guggatee ori'eetu bambane. Mooraa orii keessatti Yesuus kan dhalate bakka isaaf hin mallatti Maariyaam irraan urame.
hangafni qumbiif aarsaan beektotaa fageenyarraa bakka isaatti guurame. Shoonii fuuramneerra Yesuus nuuf dhalateera dudukkanaa kan turre ammaa ifa arganneerra. Shoonii fuuramneerra Yesuus nuuf dhalateera dudukkanaa kan turre ammaa ifa arganneerra. Shoonii fuuramneerra Yesuus nuuf dhalateera dudukkanaa kan turre ammaa ifa arganneerra. Murtoon mootii Herodoos Yesuusin ittiin qaluuf qabo yaa'iin murteesse. Ilma namaa gacciree mandarri Raamaa imimmaaniin agartuu haadhaa busheesse. Billaa Herodoos qaratee Yesuusin ittiin qaluuf olii gadi kurkuree iyyaafatu iddoosaa. Waaqayyo immoo garagaltoo mooticha morma hudhee awwaaleera iddoosaa. Dhufee homaan ilillee mandara keenya marse. Waaqayyotu bara gaddaa oofee nurraa dabarse. Harri faarfachuudha yoo feetan geerarsaa. Ilillee arjoomaa daabiloos weerarsaa. Cabee waanjoon garbummaa Yesuusin araaramne. Holqa cubbuu du'aatti nafne iddoo awwaalamne. Galaana dukkanaa gogsee ifa caaluun nuuf dhaabbate. Ni gammanna ni ililchina faaruu galataa faarfanna alaabaa keenya yaabbate. Bofa summii cubbuutiin dhaloota boruu faalte mataa mataarra fiige inni birraa dhodhoosu. Gooticha gooftaa hundaa inni maqaansaa dinqii aangoonsaa hin sharafamne ifatee dachee gogsu. Kataf jedhee mul'ate Yesuus ilmi Waaqayyo aangoo du'a butuchee mataa dukkanaa qirixe. Danqaraa daabiloosii nurreessee unkuteessee gaaraaf galaana haqaaqee faannisaa addunyaarra firixe. Yesuus guddummaa kee gadhiiftee gadi buute nu furuu koortee yoom nu tuffatte. Teessoo ulfinaa dhiifteetu du'a jalaa nu baasuuf dhalatte foon uffatte. Warra dukkanni dhaalee humni cubbuu butuche dhuftee baafte ifatti. Kan cubbuudhaan qurcoofne daabiloosiin cittoofne siin deebine bifatti. Gudeelcha rakkinaa sana boquu keenyarraa darbattee dhagaan nurraa gangalate. Ilillee dhaqeen keenya situ birmaduu nu baasuuf Beetleemitti dhalate. Dhalachuu keen if arginee qaqawweessa du'a of kallee ayyaana kennu dhoskite. Qilxuu gada du'a baartee coba cubbuu nurraa murtee hundeetti kuttee gogsite. Diigamaa keenyatu ijaarame duunee turre jiraanneerra nu dinqii kee dhugaa baana. Galata kaasuutti baannee faarfachaa ifa qabannee ililleedhaan dirree galataatti yaana. Barsiisaa jaalala dhugaa diinummaa kan cabsee haqaaqu jibba hundeedhaan fofolloksee araaraan ilma nuuf laattee eebba gombisaa hin irranne situ nutti dobollokse. Qeen kee jaalala urgaa'a du'aa kaasa araarri kee mararteen nama simatta namatti hin badu faarri kee. Aangeffamaadha maqaan kee handhuura dachee kirkirsa. Hangafa tulluutti bu'ee samiidhaaf dachee qirqirsa. Kattaa gaaraa burkuteessee awwaara godhee firfirsa. Nurra jiraan goon maqaa kee duuta akkamiin nu gidirsa. Dhalachuu kee naqaaqamee aaboon cubbuu cabe nurraa. Ifa fayyinaa ta'uu kee nu dhageenyee qabna gurra. Naafa tuqee utaalchisee jaamaa ijaa ilaalchisee aangoon maqaa kee awwaala diigaa. Ganna 38 isa ciisee du'a eeggatutu tuqamee siin fayyeetu siree qoleetti baatee fiiga. Reenfa awwaala seenee guyyaa 4 lakkoofsisee Alaazaariin kaafte du'a. Mootii mootota hoogganu luba luboota qajeelchu Yesuus maaltu bakka si bu'a. Naafa isa takaalamee dacheerra harkaan foqoqo hiiktee dirree keessa utaalchifta. Dhoqqeen ijaamsa jennaan ati garuu dhoqqee dibdee jaamaa ijaa ilaalchifta. Qurxummii lamaa fi buddeen 5 kumaatama dachaaftee dinqii keetiin nyaachifta. Dirree abaaramaa irratti dachaa nama eebbiftee ilillee galataa nama baachifta. Laaboraatoorii kee keessatti bishaantu daadhii ta'ee akka dinqii dhugama. Kan umuriin hin fixne namni sirraan mulqine situ gonfate muudama. Kan namni gatee dhiisee jireenyaaf ajeeffate tuqee bira darbuufuu haaleffate kafanasaa. Tarree cubbamootaatti isa biyyi galmeesse araaraan mararamtee seentee bulta manasaa. Waggoota 12 dhiiga walirraan citirne dubartittiirra yaa'ee abdii kutattee ciifte. Tuqamuu kafana keen qadgoota irraa dhaabdee ajaa'ummaa hambistee ulfina uffachiifte. Haaduu madeessu malee sagalee dubbattu qofaan opereeshinii gootee dhaabda goobool kaaftee. Sansalata maraatummaa ifattee adda cirtee namootatti dabalta maraatu awwaala gidduu baaftee. Galaana asfaaltii gootee faana keen irra fiigda. Uumamni sin dhageenye gonkan jiru raawwatee. Hangammaatti xiinxalee dinqii kee qeeqee yarsuuf kan mul'ate sin jiru hayyuun hawwaa daawwa. Utubaa bidaa dhaabdee saba keetiif lola lolta. Bakakkaa murxixxifamaa aboo keetiin dhooftee qolta. Samiidhaaf dachee gidduutti qilleensaaf karaa tolchita. Leenca qarriffaa sakaaltee nama kee du'a oolchita. Ajab isa kamtu dubbatamee isa kamturra utaalamaa. Taateen handhuura addunyaa qajeeltoo keen gulaalama. Xiyya du'aa furguggatu qolattee nu of galchita. Budaa guyyaa saafaa yuusu keessaa bobbaastee nu galchita.
utuu sin taane utuu atin kaane akkamittiin danda'ama du'a tasaa balaa hamaa nu baraarteen gaaga'ama fottoqa kattaa gaarotaa tulluu sigigee marqamu oolleerra jiraan dhokachuu aangoon kee yoo keessatti argamu uumamni dulloomee bututee yoo fixatu umurii isaa dacheef samiin unkuramee gadhiisus dhaabbii durii isaa keessanuma hin geeddaramtu bara ajjeeftee ofii jiraatta samii haaraaf lafa haaraa sagalee keetiin ijaarta qajeelfama keessa jaarraa durii paarlaamaa sakamtu qaacesse du'aan dugda du'aa dhoostee situ injifannoo faachesse xaaxeessaan gafa tulluu miciriskaa mataa jawweef bofaa dhagaa awwaalaa babbaqaqsee kan du'aa ka'e si qofaa dhagaa awwaalaa babbaqaqsee kan du'aa ka'e si qofaa inni biyyoo lafaarraa dhoqeerraa xaxxafame addaam siileetti cubbuutti kufee du'atti nu rarraase inni samiirraa dhufe hafuura qulqulluudhaan nama ta'ee Yesuus uumamee ilmi Waaqayyoo jireenya nu badhaase jireenya nu badhaase jireenya nu badhaase mata duree uumamaa qajeelchaa dhagaa golee muumicha samiif dachee isa olii dhalatee lamuu nu dhalachiise wabii lubbuun dhaabbatee oolchee sanu of kalche teessoo waaqummaa dhiisee nuuf jedhee gadi bu'ee foon uffatee dhalate sagaleen misraachoo biyya keenya walga'e ifatu nu mul'ate sagaleen misraachoo biyya keenya walga'e ifatu nu mul'ate Hidhanni koo si waliin qofa